Sayyid Umar Raamis jechuun ulamaa ahlu sunnati wal jamaa'aa, ulamaa soofiyyaa, waliyyoota beekamoo irraahi turan, gabroottan rabbii beekamoo irraahi turan, abbaa seenaa ajaa'ibaa, abbaa karaamaa ajaa'ibaa turan. Ani mashaayikha gaggaarii irraahi turan, warreen karaa ahlu sunnati wal jamaa'aa galgalaa ganama barsiisaa, karaa ahlu sunnati wal jamaa'aa, aqiidaa nabiyyii keenyaa alayhi salaatu wassalaam, aqiidaa sahaabaa, aqiidaa salafa saalihaa, aqiidaa khalafa saalihaa, aqiidaa nabiyyii alayhi salaatu wassalaam galgalaa ganama barsiisaa turerraahi. Warra aqiidaa nabiyyii alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin keenya uumatti hin fakkaatu, Rabbiin keenya tokko, shariika hin qabu, Rabbiin keenya jiraataadha, kallattii fi bootaan maletti jedhanii orma nama barsiisaa turani. Akkasuma mahabbaa nabiyyiidha alayhi salaatu wassalaam, waa'ee dhaloota nabiyyiidha, waa'ee jaalala nabiyyiidha, waa'ee seenaa rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam kanaas akkaan jammaata isaanii qabsiisanii, akkaan barsiisanii, fariiqaa firqaa jallorraa, firqaa ormaa mushabbihaa yookiin orma wahaabiyyaatirraa akka of eegan jammaata isaaniitis akka gaarii barsiisanii, qabsiisanii, dhaamanii fi biraa deeman jechuudha. Kanaaf nutis har'a hadiraa isaaniititti maqaama isaanii har'a achitti argamne jechuudha. Sababaan har'a asitti argamuu dandeenyeefis sagantaa guyyaa dhaloota nabiyyii keenyaa alayhi salaatu wassalaam, mawluda rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam kanarratti argamnee, guyyaa kana gammachuu walii qooddachuudhaaf, dhaloota rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, seenaa isaanii, guyyaa isaan dhalatan maaltu keessatti argame, kana hunda waan ajaa'ibaa waan asitti dalagu waa hedduudha agarree jechuudha. Nutilleen asirraa qooda argannee, barumsa ajaa'ibaa kanninee, mahabbaa as jirtu jammaata guddaa kumaatamaan lakkaa'amu, subhaanallah, warra mahabbaa rasuulaatiif imimmaan dhangalaasu, warra madihii rasuulaatiif imimmaan dhangalaasu, warra nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam hogguu dubbatamee akka ajaa'ibaatti mahabbaan fuula isaaniitii fi qaama isaaniitirraa mul'attu isaanii wajjin turre jechuudha irra. Kanaaf guyyaa har'aan kanaa asitti argamne, sagantaa bareedduu tanarratti hirmaannee, gammachuu asii tana addaan qooddannee asitti argamne. Inshaa Allahu tabaaraka wa ta'ala, warra amataan amataan asitti deddeebi'u, warra maqaama isaaniitis dhufee ziyaaruun rabbi nu haa godhu. Maqaama awliyootaa ziyaaruun, maqaama ulamaa ziyaaruun, maqaama ummata gaggaarii ziyaaruun kuni waan akkaan danda'amaati. Bal haadaa laysa shirkan kama qaalat almushabbiha. Waliyyoota ziyaaruun yookaan qabrii isaanii ziyaaruun shirkii miti yookaan haraamii miti akka wahaabiyyaan jettu. Yoo maqaama waliyyii tokko bira si argan, ati shirkii goote sin jedhan. Yoo maqaama waliyyii tokko biratti si argan, ati shirkii goote sin jedhan jechuudha. Wahaadaa min jahlihim, kuni wallaala isaaniitirraahi, kuni ilmii barachuu dhabuu isaaniitirraahi jechuudha. Amma ziyaaraan waliyyootaa, maqaama gabrootanii ziyaaruun, haadaa shay'un hasan, waan akkaan gaggaarii. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam mataa isaaniitiif maqaama ziyaaran turan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam mataa isaaniitiin ka qabrii keessa deemanii warra gara akhiraa deemaniif illee araarama kadhatan turan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam mataa isaaniitiif akka ammas qabrii ziyaaruu nu barsiisaa turan jechuudha. وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم درجوا على ذلك. صحابان إرقى ربي سنمر ديما كانوا يزورون قبر النبي صلى الله عليه وسلم ويتبركون به. قبر رسول الله دقني، زيارني، تبرك، godhanii، subhaanallah، achi ka du'aa'ii kadhatan ture.